Suara ala sembusa rabi. Asambusa fi boleh kesa bega sirba asambusa fi boleh intukin na sirbi woi. Ay sirba jireenya koo faana hidhata qabuun sirba jedheen bar. Sirba ofii koo jedheen. Ayyee gaa ta'u rabbiin na fi ayyee. Manatsirii waliin hin deemu ree asambusaan ayyee haa ta'u. Ruuziinoo ruuziis nan jedha bar. Hin deemu gaa waan na waliin deemu. Waan muudii kiyya waliin deemu jee. Maali ruuza nyaata miti maate? Hin deemu ree muudii ammoo muudii akkanatti taa'e waliin sambuusaa ittaam akkanatti zannatee yaa'u. Ishi nan jijjiira bakka. Isa gaafa manatsiriin uffanne san sii sirba. Gaafa manatsiriin uffanne sambuusaa jee. Har'a waan manatsirii uffatteef waan biraan sii sirba. Taltalli bishaanaruu qilleensa tukaachisa. Inni lolita useettaan. Usteetti semi ature fusentanille. Taltalli bishaanaruu qilleensa tukaachisa. Taltalli bishaanaruu qilleensa tukaachisa. Siif jedhee manaa bareetan bineensa nuuf nyaachisa. Siif jedhee Oya barana barana Oya barana barana Jala lashi narakisi Yonatam kodi natisa Malo natima jarana jarana Yonatam kodi natisa lata Ture buletu garana nyata Wai jalala Namni beektanii anoo gubadhee natti gaaraan araasaa waan saa wallaalee mucaa bareeddu ijaan ilaalee qalbii koomatti garaa gubadhee. Eessaan fida koy maali anatu jaallate moo sintu jaallate koy mucaa maakee makam haadha keessan jalaa. Eessaan fidaa? Yeroo tokko deebiseen bilbilaaf achii booda foon haadha koo dhiiseen isinii ba'a. Ammas yeroo tokko nan dawwala ammaa boodan kaastu taanaan isin deebistanii maakii naan jettu taanaan dhiiseen isinii ba'a. Hin fiddaa fidii. Ana doksee miti adoo isaan fidanii gaan isaa kimiin qabu akka jammara akka inda albarri inda amuraa kimsa argoo fatrooñin. Barareen deemu miti ishee birratti. Eessaan fida ishii hin fiddaa fideedhu. Adabamii fiinaan jechaa jirtan. Okey kan biraatti takka qofa naa yaadi kan biraa siifin adabama garuu takka. Background godhe akkama sirriitti suuraa koo. Background kan mareeffisan suuraa reeffisan. Garuu akkas hin taatu akkas taatu. Okay. Kazaan sirba taklasa unnatu kumatu dassi ilaalisa jedhu sirbiti. Congra. Maki achi deem. Amma sirbi. Taklasa unnatu jedhu sirbi. Taklasa unnatu ana bijaritaan takkaadha kifata afaan Oromootiin naafaa ta'u place jechuun sirba Taragomi. Taklasa unnatu kumatu dassi ilaalisa jedhu afaan Oromootiin taragomi. Obomboleetti sirbi. Obomboleetti jaalatamuu malee jaaladhee beeku kanaan dura jedheetii sanaa sirbi. Mee wallahi jee. Amma reefuun argaa jira jedheeti. Mee wallahi jee. Wallahi laazim. Jetteere. Jedheera. Maki foon haadha koo na dabdam
Adabbii kanan fudhatu taanaan foon haadha koo sitti meera. Maal jeenan okay sirbanatti miti ans jalaan jam Obomboleetti. hin beeku gaa obomboleetti jechuun Nafaana jette. Ani na shamadaniira. Jaalatamuu malee jaaladhee hin beeku kanaan dura. Sirba kana osoo hin ta'in kanaan dura sirbi maatiin godhurra ila waliin sirbaa malan. Aha, bubuqqii sirra marsii godhu. Oromoodhaa qeerroo obsimee ni gahaa jarroo san beekanii mirga namaan tuine kan kee maaf tuqanii ajjeesin gaddiini kan miira kee dhiibu. Ajjeesuu maaltu fide amma? Ajjeesuu maaltu fide? Maafuu nama ajjeesuu bubuqqii. Alaabaan Oromoo. Alaabaan Oromoo asii maal hojjete? Diimaa magariisa jidduun ifa biiftuu haadhuun ishee ooda. Bakka ishee hangatte ijaartee buutu rabbii nu balleesse akka amma sirbu kosiin taane. Gittimii ta'e gittimii. Isheetu dhufe. Maqaa leenca dullatti takkitti galtee akka nama leenca kuma kennee Dullatti hin jedhin. yoo jala Leenca deddeemta. koo narrabsiin. Leenci kee kudhan akka koshee tokkoyyuu sirriitti hin baroodne. Maal? Kan kee kudhanii yoo akka koo tokkittitti sirriitti girmaa mogasiin qabdu. Kan kee walitti inni kudhanii walitti daame. Leenca koo na jalaan. Mee Ana na arrabsitu naa qallala. Leenca koo na jalaan arrabsiin. leenci ni saglan asoo Boola cirrii Booleessa sirrii booleessa guddaa. guddichuma xiyyaarri itti buusan oola guyyaa hunda. Achi dhuftaati. Achi dhufa Hin sobda dhuftee hin beektu. dhugaa rabbii siin jedha. Foon haadha koo. Foon haadha koo kichuu koo. Asaambusaa nyaatteere. Ammoo Asaambusaa. raachuu koo guyyeema tokko hin jiraa miti raachuu koo si bira dhaabadhee jedhe bakka waan biraa hin barbaadu bakka akka piraayim ministeerii tokkotti bakka suurama tokko si waliin gicci. Hin danda'ama amma rakkoo qaba. Barate abbaa fiqiriitii bar dhugaa rabbii. Maali Osoo ati biyya kana bulchite sabaaf sablammoonni biyya kana hunda keessa jiran jaalala fiqiriidhaan walitti dhufanii love is true jedhanii waliin jiraatanii bar. maal turuu? Maal turuu? Love is true. Loovi miti kaa maal bayyaa amma akkam goonash? Raachuu koo. Loovi miti kaa loovi miti waan ofiiku. Loovi miti. Jaalalli tokkollee si qabee bariin jiraa miti bakka soofaa kanaa walitti si qabee akkana si gochuu jira jechaan dhagaye dhugamaan garuu dubbiin sun. Dhugaadha. Maal kana maal sobuu miti dhugaadha. Dhugaa rabbi barraachuu koo nama nyaatee dhugee buluun fakkaattu barsanuuyyuu boolee jiraata. Nama nyaatee dhugee Nanu qadhee. dhuga hiikkotte seeta. Soofaan kun gaafa duraan ansi beeku jechuudha. Soofaan kun akkasir achi soofaa kanarra iddoo qabda. Amma garuu gadheessi nyaatee barraachuu koo. Hara miti uffata isaati baasuu waan. Raachuu koo dhiisi maaloo dhiisi. Anaaf jedhi dhiisi. Anaaf jedhi dhiisi. Tisheertii sana hangamiin akkati bittee uffattuun beeka qabsoodhaaf jecha. Raachuu koo dhiisi. Barbaachisaa taanaan baasuu danda'a. Uffatichatu waan bal'aa ta'eef waan anu qadhe fakkeessa malee baasuu nan danda'a yoo barbaachisaa ta'e. Raachuu koo laala. Raachuu koo nageenya kennaaf jecha dhiisi. Dhiisi. Akka jaalalli kun si godhaa jiru nan beekaa dhiisi raachuu koo. Ati garuu nagaa keeti asaambusaa si gaabbaza shi dhiyoo kan. Rachuko, please save me. Call me inside. I talk you. Garli fireendi qaba beektaa miti. Rachuko. Mucatti daa'ima.
Dhaamsa xiqqoo takkaasinan dhageechisaa obboleessa kiyyaaf mata dureen kiyya koodeen beeka fanaa lammii saba kiyyaa maalumaa fana bee obboleessa kiyyaa baay'iseena shoofaa biyya hambaa taa'ee maayee haadha too koodeen koo maal ta'e yaa icciitii garaa madaa keessi kiyyaa sin daganne koodee ati dhiiga tiyyaa fakkeessuudhaaf malee addunyaa sobaadhaa beena obeekutti koodeenuu dawaadha. Fardi kooraan qabne ani badee kaataa namni koodee dhabee nyaatu waa gabbataa nan baradha jettee karoora qabattee daftara bitattee qixxeetti beegattee qalama bitattee yoom keessa fixattee silaa wanta hundaa anaan mari'attaa koodee boqata kee maaliif na uffattaa ofii itti cittee sammuu na hiphiftee madaa garaan baane beenatti taasiftee daa'ummaan nagattee garaa kee kutattee osoon si jaaladhuu qobaatti nagattee madaa garaan baane beenatti taasiftee wanta darbe dhiisee garaa koo jabeessee jaalala siif qabu saba koof dhiyeesse osoo nama marartuu waa'ee kee odeesse giddiitu na qabee kanaaf of jabeesse. Iyyaafannaan dhufee obboleewwan kiyyaa makaakalaa deeme obboleessi kiyyaa hafuuruma dhabee ilma ayyoo tiyyaa maaloo naa barbaadaa korommoota tiyyaa harmeessaa hin boossi hirriibuma dhabdee maali yoo jettanii ilma deesse dhabdee dhugaa jira jettee qaama isaan hubanne garuu du'e jettee boossee awwaallanne garaa haadha ofii wayyoo deesse ofii barbaaddeessi dhabdee hiriyoota keessaa maaloo jira jedhiin dhaamsa koo dhageessaa garaa haadha tanaa hafuura jabeessaa giddiisi qabe moo maaltu si jabeessaa haati nama deesse warqii dhadhageessaa hin nyaattu hin dhugdu garaa dhalaa kanaa yaa rabbi barbaadiif ilma ishee kana ilmi dhiiraa da'oo xilaa haadha kana maaloo jira jedhiin haadha kan kee kanaan sululan qaqalloon sa'a hedduu fixa dhaamsa isiniif qabu kanumaan affixa. Shaggooyin taphadha jeetan mataa koo kana garamumaan ka'ee uffeessa viidiyoon hojjetan akka kunoo namni shaggooyee mammaarii naannawee kan jaarsan isaas sirba jeetan garamumaan ka'ee uffeessa yoo dhaan uffeesse shaggooyin jammara jee qophii xumuru akkanuma ta'ee tafe ol dhaabbatee gadi hin jiru dukkatti du'e eebiyaan aan uduun istaappaa duubaa arra'uu gizeen irra darbe goggogee hafe akka mukaa mataa koo kana hin guddata jee uduma zayitii kaanii kan itti faalu har'a gahe saaba hin achi jiru biyyaan akkam wanta ana waa'ni kun oqqee irraa na tolchee hin jaame nam hodee hedee gizellaalu oqqee irraa na tolcheessaa oqqee irraa na tolchuun ol amma akka nama laala jiru biyyee laafisee na tolche malee akka ilmoo namaatti amma na uume hojii maali biyya na dilli ani waaqa kana godhe amma qeetan gara hojii kiyyaa deema mataa walitti qabadhe. Tolee nagaan isiniif haa ta'u jirtu fayyaa keessanii ani nagaa kootti galata waaqayyoo mee har'a keetiin ani goddanyaa kiyyaa haanni nama baay'ee jaaladhu piraankii gochuufan jira. Piraankiin ishee hojjedha har'a jechaadha maal goote piraankii goota hojjettan immoo jechaadha ani fi ishee waliin mari'annee jirra walii gallee jirra guyyaa tokko biyya gallaa yeroo ati tikeetti kutatte anis tikeettiin kutadhaa erga tokko gallaa wal biraa inafnu jennee waliin mari'annee jirra jechaadha ammaan immoo akkanan jedhanini madaamin koo osoo hin beekin tikeetti naa kutteetti galinaan jettee jirti ani boru nan galaa bakka nagaan naa turii yoo dasii jedhe kootu na geggeessii namnan jedhaan bilbileef jechaadha iimoorraani amma nan bilbilaa fi maal akka jettu mee waliin ilaallaa isin jechuun barbaada piraankiidha immoo ishee. Oh lubbu. Namse kamol. Jirta akkam. Jira galata goofta. Maa badde irra. Laara zuma jireenya dabbareen kilaasuma koo keessan olli bakka ishiin iddoo tokko hin deemne sanbata waan ta'ellee. Innaa xannee bannaati isinatti naariin baqqaani waan ta'e sitti maafanem. Maali? Ani bakka. Maanki adaalu garuu maali? Maa artaree naari. Waan nama arsu ta'an Naariin gaa bakka ani boru galuufan ishii boru tikeetti naa kutteetti madaamin koo. Maalin godhare? Maal jechuun? Maal jechuun? Madaamin biyya biraa deemuudhaaf beektee Dubaay deemuudhaaf isheen asin taa'u Beeruuti keessan taa'u nan deema naan jette jechuun bakka tikeetti naa kutte biyya gali naan jette. Inni dura maaliif natti dhumne reeni maaliif asii jedhee ji'oota kana hunda irra dabarse? Maalan godhare namsee namni akkaataa na ittee bakka na eegaa jirtu garuu maalan godhare ishee. Ani kosii jedhee
fakkaara soojii kana hunda sila engada hangalaa ture wajjin galla jennee mariyaanne amma mokkimitti madaaminte tikkeetti siikutti dhugaa nama alstaariin jiraan ishee dura wajjin galannee jarri na eegaa ture ani bakka nan dhufa jedheen jaraatti himee ji'atti dabalateen jira jedheen ani sii jedhee miti jarri maazarii fakkaallaalii qophooftee na eegaa jirti seete moo. Annaa bakka akka hiikaa boru magalla. Maali biyya keessa jira taaskii yaabbadhee makiinaa moo bajaaji wayii yaabbadhee deemantitti fakkaate osoo tikkeettiin hin muramin osoo homaa shaantaa tokkollee hin bitatin. Bakka shaantaa koo tokko sii kenna kaa shaantaa lama qaballe tokko siifan kenna bakka asuma fudhannee galla. Maaliin isin godhan shaantaa sassakirtii caamaa naa baata moo uffata hoon naa baatiin ashoofta dhugaati. Maalan godhee namseeshi mataa irratti si godhe maal godhushi afuureenis. Hafi kaa bakka wajjin galla jennee ani sii jedhee miti kan jeera dabarte. Abbiyyee xalaateen bakinduu qattaa murdeeteen si xabbiqu mekberee maxxaa geetaa mattoo nagadeen sina kallinyi yaazammiren jemmere sina kallinyi abbiyyee xalaateen bakinduu qattaa murdeeteen si xabbiqu mekberee maxxaa geetaa mattoo nagadeen sina kallinyi yaazammiren jemmere sina kallinyi. La la, fixen a cabo, la